Itoophiyaa diigee gaanfa Afrikaa nagaa dhoowwuuf qarqara gahee jira. Daayireektara faawundeeshinii nageenyaa addunyaa Piroofeesar Aleeks Diwaaltuu jedhame. Itoophiyaan hin diigamtu, humni Itoophiyaa diiguu hin jiru. Itoophiyaan yeroo hundaan jiraatti. Dr. Abiy Ahmad Aleechoo jedhama. Daandiin Jawaar Siraaj Muhammad nagayam, misoomam, jaalalam, dimokiraasiidhaam, guddinam, federaalizimii wayita ta'uun daandiin Abiy Ahmad waraanam, jeequmsam, yuunitariidhaam, kufaatiin diigamaadhaam jedhamees amanamam. Itoophiyaan kan barbaachisu national dialogue osoo hin taaneem national understanding gidhaam garee biltsiginnaatuun dubbataatee jiraam. Pirezidaantii kan filuun caffee Oromiyaatiin Taayyee Danda'aa Areedeettuun caffee Oromiyaa kaleessa yaa'ii geggeeffame irratti mormeem. Akkam jirtu kabajamtoota isin biraan geenyaam. Qophii keenya irraatiin qabxiilee gurguddoo garaagaraa irratti xiyyeeffanneetii jirraam. Kana keessaa hundeeffamaa jiraachuun mootummaa biltsiginnaa akkasumas yaa'ii caffee Oromiyaa kaleessa adeemsifame irratti maaltu ta'eem keeyyanni yookaan heerri mootummaa naannoo Oromiyaa maal jedhaam, pirezidaantii naannichaa eenyutu filaam, Taayyee Danda'aa Areedoom gaafiin yookaan mormiin inni achirratti kaaseem mormii akkamiitiin dhugaadha moo dabaam, seerri naannichaa maal jedhaam kan jennu gulaalleetii jirraam. Gama biraatiin ammoo ce'umsa Itoophiyaa ilaalchiseem barruu Jawaar Siraaj Muhammad buddee 2018 waa'ee ce'umsoota Itoophiyaa sadanii irratti barreesses mil'uu har'aa keessatti qopheeffannee jirraam. Daandii Jawaar irra imaluufi daandii Abiy Ahmad irra deemus bifa giraafiksii duuba kiyyatti argitan kanaan qindeessineem ibsineetii jirraam. Kan biraa mootum Itoophiyaan diigamaa jiraachuu fi muummichi ministeeraa gadaa bulchiinsa isaa fixateem Itoophiyaan hin diigamtu jedhee dhaadataa jiraachuu isaa wal simsiifneem waan isinitti himnu qabnaam. Ansiraay sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin ammoo Abdii Jamaal mil'ooti banaa isin biraan gahuuf qophaa'ee jiraam. Mil'ooti banaa wajjin mil'ooti banaa keenyaarraan giraafiksii duuba kiyyatti argamu kanarraan jalqabaam. Jawaar Siraaj Muhammad daandiin isaa nagayam, misoomam, jaalalaaf guddina akka taateem giraafiksiin duuba kiyya jiru kun ni mul'isaam. Biqiltuuwwan luka isaa jalaan margaa jiran akkasumas fardi adiifiim uffanni guutuun adiin Jawaar Muhammad uffateem nageenya Itoophiyaa keessatti fiduuf aarsaa isaa fi uummanni Oromoo kafalaa turan mul'isaam. Gama kanaan ammootum bulchaan Itoophiyaa amma bulchaa jiruun waraanaan biyya diigaa jiraachuun jettiin lama isa gubbaan bombii gad harcaasoo fi innis bombii harcaasaa deemaa jiraachuun isaa daandiin isaa waraanam, jeequmsam, diigamaa fi jibbaa Itoophiyaa keessatti boosaa jiraachuu isaa mul'isaam. Ogeessa giraafiksii, ogeessa kaameraa akkasumas gama teeknikaatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork utubaa kan jiruun Abdii Jamaal gamanumaan galateeffachuun barbaadaam. Barreeffamaa yookaan yaada bifa kanaan dhiyaatu bifa giraafiksiitiin akkanatti dhiyeessuun miidiyaalee Oromoo keessatti bifa isaa kanaan bal'achuu qabaam. Gara sagantaa keenyaattiin yoo xiyyeeffannu riiformii siyaasaa keessaa baafamuun uummata Oromoo gaafiin eenyummaa, gaafiin abbaa biyyummaa fi gaafiin dimokiraasii sabootaa dagaletti dhiifamuun hooggantoota qabsoo karaa nagaa hidhuun adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa diiganiin biltsiginnaa ijaaruun sochii sabummaa balleessanii tokkummaa Itoophiyaa ijaaruun araara biyyaalessaa didaniin mootummaa hundeessuun Itoophiyaa qarqara kufaatii irraan gahee jira jedhameet amanamam. Filannoo morkattoonni mana hidhaatti irraa ugguramaniin mo'achuu isaa kan labse paartiin biltsiginnaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti mootummaa hundeessuu isaa labseetii jiraam. Mootummaan hundeeffameem mootummaa rakkoo Itoophiyaa hiikuu fi furmaata fiduu danda'u akka hin taane qaamota walabaatiin dubbatamaatii tureem. Jeffrey David Feltman ergamaa addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaa ji'a sadiin dura yeroo gaanfa Afrikaa daawwatetti mootummaa hundeessoo osoo hin taane dhukaasa dhaabuun marii araara biyyaalessaa taasisuu qofatuun Itoophiyaa diigama irraa baraara jechuun dubbateetii tureem.
Caffeen Oromiyaa mootummaa hundeessuuf yaa'ii waliigalaa sanbata kaleessaan adeemsiseetii jira. Yaa'ii kana irratti aangoon caffee Oromiyaa qabuun sarbameetii jira. Akkaataa heera mootummaa naannoo Oromiyaatti keeyyata 49 muraasa jalatti akkas jedha. Afyaa'ii caffichaa fi afyaa'ii itti aanaa kan filu caffee Oromiyaati. Jalatti ammootu miseensota caffee keessaa pirezidaantii naannichaa kallattiin fila jedheet lafa kaayam. Keeyyatam 56 muraa tokko jalatti ammoo pirezidaantichi caffeedhaan moggaafama jedha. Haala kanaan caffeen Oromiyaa kaleessa aangoo pirezidaantii naannichaa muuduun keeyyata 49 muraa 3 jalatti tumame sarbameetii jira. Moggaasa pirezidaantiin keeyyata 56 muraa tokko jalatti tumame qofa argate. Kana ilaalchisuun Taayyee Danda'a areedoo mormeetii jira. Pirezidaantii kan filuun caffeedha jedhus Fiqaaduu Tasammaa immoo labsiin akkasiin jedhu jechuun Taayyee dinniinee jira. Kabajamoo fayyaa'ii gaafii adeemsaa qabna. Miseensa caffeetitu filatanatti fakkaate pirezidaantii. Heerri kana jechuu baate hin beeku. Dhiifama naa godhaa wallaale. Seerichi waan akkasii waan hin eeyyamne labsii irratti. Caffichi yaa'ii kaleessaa kanaan ni moggaase malee hin filanne. Haaluma kanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa gochuun yoo moggaasu itti aanaa isaa ammoo Awwaluu Abdii gochuun moggaaseetii jira. Adde Sa'aadaa Abdurrahmaan afyaa'ii caffee Oromiyaa, Eliyaas Ummataa ammoo itti aanaa afyaa'ii caffee Oromiyaa ta'uun moggaafamaniitii jiru. Garuu aangoon muuduun caffee Oromiyaa irraa morqameetii jira. Kanas fuulduratti ilaalaa deemna. Kaleessa muudamne hin jiru. Moggaasuu qofatu jira. Bilisiginnaa jalatti aangoo moggaasuu malee aangoo muuduu caffeen akka hin qabne kanarraa hubachuun ni danda'ama. Gama biraatiin ammoo Abarraa Buloom kan gara Gujiif Oromiyaa bakkoota garagaraatti dhiiga dargaggoota hedduu dhangalaasuun komatamu ammoo gaafatamaa waajjira milishaa Oromiyaa ta'uun moggaafameetii jira. Doroo milishaan nama ajjeesaa amma lafa irraa nama dogoogee jira. Muudama yookaan moggaasa caffee Oromiyaa kana keessatti baay'inaan kan mul'ate kaabinee bulchiinsa TPLF jalatti uummata Oromoo dararaa turtee fi harki isaanii cobbollaa qabeedha. Fakkeenyaaf Awwaluu Abdii dhiiga uummata Arsii lixaa aanaa Gadab Asaasaa dhangalaasaa ture. Yakka inni raawwateen dargaggeessi dubartiin daa'imman qaama miidhamoo ta'anii hafaniitii jiru. Har'as kunoo Arsiin Gadab Asaasaa keessa rakkataatii jiru. Homaa godhuu hin danda'u. Kana caalaallee mee obboleeyyan kiyyaa dubbatanii akka miidhaan narra qaqqabee isaan irra qaqqabe baay'eetu jira. An hawaasaa ciisee hospitaala hawaasaa ciisee Oromoon hasaasaa shilingii birriin kana Orominnatti dhugaa qabu birri 10 na gargaare hospitaala bahe. Hospitaala bahe asitti ugee sibiila giraama 50 baadheetiin asitti ugee haati tiyya karaarra afattee ijoolleen hiika shonkooraa karaarra afatteetiin gargaarsa naa kaafataa dutte doolcheef sumuuniidhaan. Agas haati tiyya afattee siistariin tiyya ta guddatanarra dhalatte asaasa ardaayita afatte. Isaan waliin adaadan naa oolan isaan kun dimmaa dhufanii asa dooda ardaayita afattee madaabara afattee takka ammootu gabaa keessa afattee. Gam paartiin Bilisiginnaa yakkamaam mana murtiitti dhiyaatuu qabuun hoogganaa olaanaa Oromiyaa gochuun moodeem biyyi yakkamaan walabaan jiraatuu fi biyyi walabaan ammoo yakkamaa ta'ee jiraatuun Itoophiyaadha. Gaafatamaan quunnamtii hawaasaa paartii Bilisiginnaa Oromiyaa Taayyee Danda'a Areedoom namoonni afyaa'ii fi itti aanaa afyaa'ii ta'an muuxannoo akka hin qabnee fi seektaras hooggananii akka hin beekne ibseetii jira. Garuummoo haala keessa jirru wajjin wal qabatee namoonni waajjira caffee kanatti afyaa'ii akka ta'aniif dhiyaatan kun gahumsaan maal fakkaatu ka jedhu gaafiin qabu. Paartiidha ka dhiyeesse jedhamee jira. An koree hooggansa paartii keessaa nama tokko dubbii kanaan hin dhageenye warri godina irraa dhufanii itti mari'atanuu akka jiru nan beeka hirmaachisuun baay'ee gaariidha.
akkamitti wanni kun eenyu faatu madaalee eenyu koreen waan kana qorate hin jedhu kuni anaaf gaafii jechuudha deemsa irratti maal taaneet keessa hafne nuyi akkamitti quba qabaachuu baanne waan paartiin keenya dhiyeessu paartiin keenya akkamitti duubatti nu dhiise caffee kanatti namni afyaa'ii ta'uu qabu nama muuxannoodhaanis gahumsaanis waan kana madaalu beekamu ta'uutu irra jira. Amma wanni an dhiyaatan kun kabajamtuu adde Sa'aadaanis kabajamaa obbo Eliyaas Ummataatis bakka jiranitti waan baay'ee akka hojjetan gatii baay'ee akka kaffalan nan beeka. Garuu immoo seektara yoo hooggananii hin beekan jechuudha. Taayyeen koree hooggansa paartichaa osoo ta'ee jiruun muudama kana osoo inni quba hin qabaatin akka muudamni kennameem yaada kenneetii jira. Kun ammoo kan agarsiisu dambii ittiin bulmaata paartichaatiin haalli mootummoonni naannolee itti hundeeffamaa jiranii fi caaseffamni labsii paartii biltsiginnaa kan wal dhiitu ta'uu isaatiin paartichi maqaa caffee Oromiyaatiin mootummaa naannoo Oromiyaa kaleessa ifaan hundeesseetii jira. Taayyee Danda'aa Reedoon paartii isaa keessatti caaseffamnii fi muudamni pirezidaantii paartichaatiin akka kennamu ni dagateemoo ni gowwoomfame kan jedhu gaafii gooneet bira darbina. Asirratti Taayyee Danda'aa Reedoon fuula miidiyaa hawaasummaa irratti waa'ee walgahii kaleetiin wal qabsiisee waan jedhee qaba. Dubbii galmaa dhiifnee bira haa darbinu fayyaalummaa qabna malee gowwummaa hin qabnu yaada jedhu barreesseetii jira. Kunis waan akeeku qaba. Muudama kaabineem caffee Oromiyaa kaleen moggaasa irratti Taayyee Danda'aa hooggansa paartichaa ta'e osoo jiru dhoksaadhaan osoo isaan hin mari'atin yookaan osoo inni keessatti hin hirmaatin muudamni kennameetii jira. Kanarraa wanti hubatamu iftoominni jiraachuu dhabuu isaatiin. Paartii biltsiginnaa keessatti aangoo muuduu fi shaaruu kan qabu pirezidaantii paartichaa qofaaf. Pirezidaantiin paartichaa immoo Abiyyi Ahmad Aliitiin aangoon caffee Oromiyaa pirezidaantii naannichaa muuduu Abiyyi Ahmad Aliitiin mulqame. Mee waan yaada kana nuuf cimsu caaseffama paartii biltsiginnaa haa ilaallu. Caaseffamni paartii biltsiginnaa koree hojii raawwachiiftuu namoota 52 fi koree giddu galeessaa namoota 360 qaba. Koree hojii raawwachiiftuu kana keessatti naannoo Tigraayin alaan naannoon Amaaraa, naannoon Oromiyaa fi Kibbaa tokkoon isaanii namoota 9 qabu. Naannoleen hafan ammoo tokkoon isaanii namoota 5 qabu. Faallaa kanaan garuu koree giddu galeessaa keessatti naannoleen hunduu sagalee walqixaa 45 qabu jedha. Caaseffamni paartii biltsiginnaa. Caasaan hooggansa paartii biltsiginnaa pirezidaantiin bula. Pirezidaantiin biltsiginnaa immoo seeraan aangoo ol'aanaa qaba. Aangoo isaa kanas karaa waajjira muummicha biltsiginnaatiin raawwata. Akka dambii ittiin bulmaata biltsiginnaatiin hoogganaan waajjira muummee pirezidaantii paartichaatiin. Pirezidaantiin paartii biltsiginnaa immoo Abiyyi Ahmad Aliitiin. Waajjirri biltsiginnaa naannolee hunda keessatti damee biltsiginnaa ni qabaata. Dameewwan kunis kallattiin waajjira biltsiginnaa Abiyyi Ahmad Alii gubbaa irraa hoogganuun buluun. Kana jechuun ammoo pirezidaantii naannolee dabalatee kaabinee naannoo osoo Abiyyi Ahmad hin eeyyamin ijaaramuu hin danda'u jechuudha. Pirezidaantii naannolee dabalatee afyaa'ii fi kaabinee sadarkaa ol'aanoo kan muuduun kallattiin Abiyyi Ahmadiin. Taayyee Danda'aa labsii caaseffama paartii isaa kanaaf aangoo pirezidaantii naannoo muuduun Abiyyi akka qabu ni irraanfatemoo ajandaa uumuuf kan jedhu gaafii gooneeta bira darbina. Uummanni Oromoo bal'aan daawwattoonni wanti hubachuu qabdan caffee Oromiyaa wanti jedhamu yeroo ODP'n diigame san barbadeeffamuu isaatiin caffee Oromiyaa jedhaniin kan amma dhiyeessan tooftaa uummata ittiin soban caffee jechuun qaama olaanaa mootummaa naannoo tokkootiin. Qaamni olaanaan naannoo ammoo kaabinee mataa isaanii filata. Kun ammoo heera mootummaa keeyyata 49 jalatti tarreeffameetii jira. Kaleessa kan argine heerri kun akkuma waggoota 30 darbaniin sarbamuu fi mulqamuu isaatiin. Kun caaseffama paartii biltsiginnaatiin waliif faallaadha. Kana jechuun
adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa kaleessaa caalaam biltsiginnaan har'aam ajaja nama tokkoo qofaan pirezidaantii naannoo kamiyyuu kaasuu yookaan ammoo mootummaa naannoo kamiituu diiguu danda'a jechuudhaan. Gama biraatiin aangoon mootummaa federaalaa fi naannoo jidduutti qoodamuun federaalizimiin ittiin dagaaguu coolaguun taayitaan guutumatti harka mootummaa giddu galeessaatti deebi'uun ajajni kamuu kallattiin Abiy Ahmad irraa darba jechuudhaan. Warri mootummaa hundeessine jechuun dubbataa jiran qaabota gufachuu ce'umsa Itoophiyaa keessatti shoora ol'aanaa taphatanii fi garee qabsoo butaniidha. Gareen kun garee ce'umsa Itoophiyaan jeequmsa siyaasaa irraa gara dimokiraasii itti taasistuun gufachiisee fi Itoophiyaan diigaa jiruudhaan jedhamuun komatama. Waa'ee ce'umsi gufachuu fi Itoophiyaan qormaata waraanaa keessatti kufuuf deemuu ilaalchisee Jawaar Mohammad raaga bal'aa tokko raageetii ture. Itoophiyaan ce'umsa Abbaay irraa gara dimokiraasiin waraana irraa gara nageenyaam hiyyummaa irraa gara misoomaam yeroo sadii bara 1974 bara 1991 fi bara 2018 taasiftee jirti. Garuu sadanoo hin milkooyne. Jawaar Siraaj Mohammad ce'umsoota Itoophiyaan sirna fiwudaalizimii irraa gara sooshaalizimii irraa ammoo gara mootummaa misoomaawaa irraa ammoo gara mootummaa badhaadhinaatti taasiftee muddee 20 bara 2018 mata duree takka dhuufuun dhiirummaadhaan lama dhuufuun harrummaadhaan kan sadeessoo mallattoo gaafii jedhee barreesseen xiinxalla bal'aan waan Itoophiyaa mudatuu maluu fi muuxannoo ce'umsoota lamaan darban irraa argaman barreesseetii ture. Itoophiyaan fincila lafaa fi gaafii sabootaatiin bara 1974 bulchiinsa fiwudaalizimii Haayile Sillaaseen durfamu irraa gara humna waraanaa dargeen koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin durfamutti ceete jedham Jawaar Mohammad. Sirnicha qabsoon uummataa gaggabsite buqqisuun aangoo kan qabate garuu sirna waraanaa ta'uu isaa akeekem. Sababiin humni waraanaa aangoo dhuunfateef yeroo sanitti humni aangoo qabatee biyya bulchuu danda'uun qophaa'uu dhabuu isaati jedham Jawaar barruu isaa kanaaniin. Qabsaa'onni Oromoo sirnicha kuffisuuf mootummaa haaraa ijaaramaa ture keessatti shoora guddaa qabaatanis sababoota lamaaf ce'umsi sun akka saba keenya guututti fayyaduun goola bubuu hin dandeenye jedham namni siyaasaa Itoophiyaa kun. Sababbiin jalqabam sochiin Oromoo osoo sirriitti hin cimin sirnichi waan jigeef qophiin mootummaa dhuunfachuu hin turre jedhe. Lammataa immoo ce'umsa uumame san akkamiin haa ilaallu kan jedhu irratti qalbituun hirame jedham. Jawaar waa'ee kana yoo barreessu qalbiin hiramuu keessaa immoo gareen tokko mootummatti dabalamnee hojjenna yoo jedhu gareen kun ammoo qabsoo hidhannoo adeemsifna jechuun qalbii hiran jedha. Garuu lamaan isaaniituun osoo hin milkaa'in hafan jechuun barreesseeti ture. Qophii dhabuu fi qalbii hiruun hiree uumamtee fayyadamuun hanqisuu qofa osoo hin taane gaaga'amam hamaa qabsoo keenya irraan gaheem qabsoon hooggansa ol'aanaa kasaartee qancarteem waggoota 17 lafarra shunquuqatte jechuun ibseem xiinxallaan saayinsii siyaasaa Jawaar Siraaj Mohammad kan har'a mana hidhaa Qaallittii keessa jiru. 74 91 2018 74 humna namaan qabdu turre. Hayilee Fidaa yeroo hundaa dubbadhaa Hayilee Fidaa nama lakkaa'ee nama kun tokko dhibba lama qofa argate nama barate kan jechuun kolleejii seene. Humna hin qabnu turre dammaqiinsa uummataa hin qabnu turre san qofaa miti garuu kan nu miidhe mataa hirre qalbii hirre akkamitti qalbii hirre gareen tokko mootummaa matana keessa taane mootummaa kana dhidhiibnee sossobnee maal goone mirga uummata keenyaa kabachiifne kun lakkii mootummaan tun tanuma diinaa tanuma kaleessaa sanii bosonatti galleedhe gara tokkotti hin citamne odoo gara tokkotti citame isla gara tokkotti ba'a ce'umsi sun yoggaa gufatu lachuutti nyaatame warri mootummaa keessa jirus hin nyaatame warri bosona seenes hin nyaatamee boodarra amma tokko bosonatti ba'ee of dandanachiise. Mangistuu Hayilamaariyaam istee Abiy Ahmad qabsoo ummataatiin aangootti dhufaniin aangootti akkuma dhufaniin koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam sooshaalizimii jechuun Itoophiyaa bulche. Abiy Ahmad ammoo badhaadhina jechuun Itoophiyaa bulchutti seene. Isaan lamaanuu waraanaan Itoophiyaa miidhaniitii jiru. Sooshaalizimis ta'eem qabsoon badhaadhinaa Itoophiyaaf nagaa hin kennine. Ce'umsi barasanis akkasiin osoo gara dimokiraasii fi nageenyaatti ce'a jedhameen eegamuun gara waraanaa fi jeequmsaatti ce'eem akkasiin ce'umsi bara 1974
gufate jedham Jawaar Siraaj Muhammadim ce'umsa bara 1991 yoo ilaallu bara 1991 ammoo Itoophiyaan sooshaalizimii irraa gara mootummaa misoomaawaa dargii irraa gara adda dimokiraasii warraaqsa ummatoota Itoophiyaa koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam irraa gara Mallas Zeenaawi ceetem beekan siyaasa Itoophiyaa Jawaar waa'ee ce'umsa 1991 akkas jechuun ibseem ce'umsa kana irrattis mooraan qabsoo Oromoon hiramteem akkuma gaafa caamsaam akkuma gaafa ce'umsaam 1974 sanam 1991 qophiin barbaachisu hin turreem qalbiin nu hiramteem hireen guddaan yeroo lammataatiif arganneem nu harkaa baate jedhaam Jawaar barruu ce'umsa Itoophiyaa san irratti xiyyeeffachuun barreesse sanaanim 91 dhufne ammas osoo hin qophaa'in gaaga'ama ce'umsa duraatirraa osoo hin bayyanatin ce'umsi lammataa dhufe ce'umsa lammataa kana keessatti sin hirmaanne hoggaa hirmaannu ammas qophii gahaa hin qabnu turre qalbiis hirre gareen tokko lakkii jijjiiramni dhufee jira mootummaa kanaa wajjin hamma dhumaatti itti deemne dheetti seene kun lakkii jedhe qalbii hirte jechuun addaan qoodamte jennaan irbaata diinaa taata ce'umsi sunnis osoo akka barbaannetti waan tokko irraa buufannu malee keessaa ari'amne yeroo lachuu kasaaraa gurguddaan dura ta'e ce'umsa 74 nu harkaa beesan keessatti hoggansi keenya duugame Taaddasaa Birruurraa kaasee Baarotumsaa hamma Magarsaa Bariif warra biraatitti hoggansi sun duugamuun nu jalaa kan bosona galees kan mootummaa galees duugamuun sun qabsoon teenya akka qancartu godhe 91tti dhufne 71 hoggansa dhabne miti 91tti mataa hiruun sun jaarmaa keenya addaan qoqqoode addaan nu facaase addaan nu laaffise ce'umsa bara 2018 yoo ibsu Jawaar qabsoo uummanni Oromoo finiinseen jijjiiramni Itoophiyaa bira darbeem gaanfa Afrikaa keessatti dhufeem biyya kufaatiidhaaf qarqara geessee turtes abdii horatteem garuu ammas akkuma bara 1974 fi 1991 qophii gahaa malee jijjiiramni dhufeem ta'us aangoon harka Oromoo galtee jirteen jijjiirama dhufe kana milkeessuuf warri mootummaa mormitootam shakkuu dhiiseen mormitoonni ammoo jijjiirama kana guutumatti fudhatanii yoo itti hin abboomin wal waraansa guddatu Itoophiyaatti ka'am wal waraansi yoo ka'e ammoo biyya kana diiga jechuun raageeti turem ce'umsa bara 1974tiin hoggansa dhabne kan jedhe Jawaar bara 1991 ammoo jaarmiyaa dhabne jedheem bara 2018 ammoo biyyaaf ummatam nu dhabsiisa jechuun muuxannoo siyaasaa qabuun rakkoo Itoophiyaa fuulduratti mudatu maluun raageeti turem ammas qalbii hiruu arga warri mootummaa qabates lakki ufumaa qabannee warra kaan dhiibnee baafnee warra dammarame malee warra kaan dhiibnee deemna yaada jedhu jira warri mootummaa keessa hin jirres jarattii tana amannu irraa kaballee buufnaa yaada jedhu jira mataa irraa jira jechuudha Oromoon ammas trust me mataa irraan we will repeat kan madura yoo irra deebina ce'umsa kanas hin gufachiifna 74 hoggansa dhabne hoggansa kasaarre 91 jaarmaa kasaarre arra biyyaaf saba kasaarra maaliif ce'umsi kun gufannaan Itoophiyaan hin diigamti ce'umsi kun gufannaan wal waraansatu Oromoo keessattuu banamuu danda'a ce'umsi kun gufannaan kasaaraa guddaa seenne jechuudha hoggansa dhabne dongoro tokkoon jaarmaa dhabne dongoro lammataatiin biyyaaf saba kana dhabna har'a Itoophiyaan gaaga'ama guddaa keessa jirti gareen jijjiirama fudhateem sabummaa fi naannoo balleessuuf hojjetaa jira federaalizimiin hin jiru biyyi nam tokkoon hoogganamaa jirti caaffeef paarlaamaan baananis waan ummataan sobaniim raagni Jawaar yeroo sarraagi hadha dhugaa ta'uun biyyi diigamaam ummanni dhumaa jira gorsitoonni Abiyyi Ahmad ammoo haasaa jibbinsaa haleellaa sabummaa irratti xiyyeeffate taasisuun imala diiggaa Itoophiyaa irra jiru Abiyyis gorsitoota akkanaatiin gorfamaam Itoophiyaa bittinneessuuf hojjetaatii jira Abiyyi raagduu siyaasaa Itoophiyaa hidheem imala Itoophiyaa bittinneessuu irra jira addunyaan bulchiinsa isaa fi mataa isaa abaaraa jirti waa'een ummata beela'uun waa'een daa'imman ajjeefamanii waa'een Itoophiyaa diigamaa jirtu waa'een namoota siyaasaa hidhamanii fi waa'een waraanaa sababban biyyoonni dhihaa Abiyyiin ittiin abaaraa jiranidha biyyi sun biyya guddina diinagdee ariifataan maqaan isii addunyaa biratti ka'eem
biyyi waltajjii atileetiksii hammam ergama nageenya addunyaatti leellifamte har'a qarqara kufaatii jiraachuu isiin hawaasni idil addunyaa wal jalaa fuudhuun dubbataatii jiru. Garuu dursaan Itoophiyaan qormaata kana keessatti wanti nu sodaachisu hin jiru jechuun dubbataatii jira. በዚህ ፈተና ውስጥ ኩራት እንጂ ፍርሃት የማይነካካን መሆኑን በድጋሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። አብይ አህመድ biyyi atii fi bulchiinsi kee hoogganuun biyya jirtuu gad biyya duutee ol biyya beela namtolcheetiin dhahamtee fi biyya waraanaan tumamaa jirtuun biyya gabaasni beelli Itoophiyaa dhahe jedhu irratti bahaa ooluun alaa seenee lammiileef qabeenya biyyaa akka barbaadu godhuun biyya xiinxalli kufaatii isii eeruu irratti kennamuun biyya Yugoslaaviyaa fi Ruwaandatti Liibiyaa fi Yamanitti Siiriyaa fi Somaaliyaatti fakkeeffamtuun hoogganuu yoo hin sodaanneem maal sodaatta kan jedhuun ጋፊዳም ጋፊ ምልዶ ቲባናትም የሚነገረው ውጭ ያላችሁ ሰዎች ኢትዮጵያ የምትፈርስ ነገር ሁሉ ያለቀለት ይመስላችኋል። ኢትዮጵያ መቼም አትፈርስም። ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ይሄን ማቆም የሚችል ኃይል የለም። የሚመረጋገጥ የምንፈልገው ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያን እንዲገምቶም ኢትዮጵያን የሮ ሁንደን ጅራቲም ሁምኒ ኢትዮጵያ ዲጉ ደንደው እንጅሮም አንካን ምርከኔሱ በርባዶም ኢትዮጵያን እንዲገምቶም ሃሳ አከና ወጎተ ሰደን ደርበን እረድዴብን ዱሬ ኢትዮጵያ ራ ዳጋሃ ተረም ኤንዱማኑም ዲገሙ ብየሳ ሄንፈዶም ብየ ዲገምተ ኬሳም ጋጋ አመለቦም ከሳራ ቀበኛም ህዩማ በቀቆፈቱ አርገማም ከናፍ ነምኒ ከሙም ዲገሙ ብየሳ ሄንፈዶም ገሩም ሆገናን ኢትዮጵያን እንዲገምቶም ኢትዮጵያን የሮ ሁንደን ጅራቲም jedheem tarkaanfilee Itoophiyaa deegan fudhataatii jira. Dhaadinnoon Itoophiyaan hindiigamtu jedhuun hamma bulchiinsa biltsiginnaa jalattim dhagahameem bara weerara Xaaliyaanis ta'eem kan Somaaliyaam lola baadummees ta'eem waraana waliinii dargii jalattim dhagahamee hin beeku. Dureen biltsiginnaam Itoophiyaan hindiigamtuun yoo diigamti ammoo jalqabanutu diigamam jechuun dubbataam. Kun ammoo Itoophiyaan ni diigamu Itoophiyaa mom akka hin arginem nuti jalqaba dhumuu qabnam ergaa jedhum qabam. ኢትዮጵያን ማፍረስ የሚቻለው መጀመሪያ እኛን ካፈረስክ በኋላ እንጂ እኛ ተቀምጠን ኢትዮጵያን ማፍረስ ለማንም የማይፈቀድ መሆኑን በደንብ መገንዘብ ጥሩ። dhaadannoo Itoophiyaan hindiigamtu jedhuun qabsaa'ota Xaaliyaanii cabsaniin finciltoota Haayile Sillaasee kuffisaniin qabsaa'ota Dargii buqqisaniin warraaqsota Wayyaanee kuffisaniin jedhamee hin beeku. Eegaa maaltu waggoota sadan darban dhaadannoo kana guddise kan jedhuuf balaan Itoophiyaa diiguu danda'u waan uumameef jenneem bira darbuu dandeenya. Garuu Itoophiyaan hoogganummaa Abiyyi Ahmadii fi sirna biltsiginnaa jalatti kan diigamtee ol kan hin diigamnee gad taateem dararamaati jirteem. Biltsiginnaan Itoophiyaan hin diigamtu jedham Itoophiyaa fixaa jiraam. Harkaan gochoota Itoophiyaa diiguu hojjetam afaaniin Itoophiyaan hin diigamtu jechuun Itoophiyaa diigamuu irraa hin baraaroom. Diigamni Itoophiyaa addunyaaf ammoo qormaata guddaam jaarraa 21ffaati. Kanaaf addunyaan diigamuu Itoophiyaa irraa ijaaramuu Itoophiyaa lola Itoophiyaa irraa ammoo nageenya Itoophiyaa filatti. Kanaafi Ameerikaan nageenya Itoophiyaa keessatti buusuuf ambaasaadar Jeefrii Deevid Feltimaanii fi Kirenbaas gara Finfinnee yoo ergutum gamtaan Awurooppaa fi Afrikaa Pekka Haafistoo fi Olusegun Obasanjoon gara Itoophiyaatti erganii jiru. Ambaasaadaroonni dhaabbilee idil addunyaa kun furmaanni Itoophiyaa dhukaasa dhaabuu fi marii biyyaalessaa adeemsisuu qofa jechuun kallattii yookaan biltsiginnaan juntaaf shanee wajjin jaarsummaan hin jiru jechuun deemsa caccabiinsa biyyaam itti fufeetii jira. Waashingten ammoo qoqqobbii akka duumessa gannaam Finfinneetti gurraachessitee jirti. AGO'n daldala bilisaa biyyoonni guddataa jiran qarxa malee itti daldalatan keessaa baasuu hammam qoqqobbii meeshaalee waraanaatiin sadanii Itoophiyaa irratti mallatteeffamuun qophii darbe keessatti kaafdee turre. Kan mallatteesse ammoo bulchaa Ameerikaa Joo Baayidaniin. Ji'a sadiin dura gaanfa Afrikaa keessa kan naanna'e Jeefrii Deevid Feltimaan geggeessitoota Itoophiyaa akkas jechuun itti hime.
ummanni keessan osoo hin dhumin biyyi teessan osoo hin bittinnaa'in waraana dhaabaam gara naashinaal diyaaloogii yookaan marii biyyaalessaa seenaam kana yoo hin gooneem guutuu gaanfa Afrikaatiifis balaa hamaa taatu jedheem bulchitoota Itoophiyaatti himeem. Juntaa fi shanee wajjin jaarsummaan hin jiru jechuun kan labse biltsiginnaan amma nageenya Itoophiyaatiif kan barbaachisu naashinaal diyaaloogii osoo hin taane naashinaal andarstaandingiidhaan jechuun himeem. Naashinaal andarstaandingiin biltsiginnaan baanu hubannaa addunyaalessaa yookaan ammoo hubannaa biyyaalessaa jechuu isaatiin kana jechuun kan Itoophiyaa barbaachisu marii biyyaalessaa osoo hin taane hubannaa addunyaan Itoophiyaa irratti qabdutu Itoophiyaa barbaachisa jechuu isaaniitiin. Hubannaan addunyaalessaa maali kan jedhuuf ammoo deebii erga filannoo adeemsifneem fulbaana dhufu yaa'ii waliigalaa adeemsifneem kallattii naashinaal andarstaandingii kenna jechuun feeltimaaniif deebisuu isaanii qaamni hubannoo marii kanaa qabu nuuf himeetii jira. Feeltimaan itti fufuun filannoon rakkoo biyya keessanii hammeessuuf yoo isin gargaare malee furmaata hin fiduun kan isiniif wayyoom humna alaa Itoophiyaa keessaa baaftanii humnoota siyaasaa Itoophiyaa hunda wajjin mari'achuudha jechuun himeetii ture. Waa'ee hubannoo addunyaalessaa yookaan naashinaal andarstaandingiin biltsiginnaan jedhu duula waraanaa bulchiinsa isaa taasisaa jiru irratti addunyaan na hin hubanne kan jedhu irraa maddeem. Eegam Waashingten, Jeeneevaam, Biraaselsiin, USM, UK, gamtaan Awuroopaam, neetoom, G7, UN'n, United Nations Security Council'n, baankii addunyaam, dhaabbanni mallaqa addunyaa fi dhaabbileen gargaarsaa hundim nu hubadhaam waraanni adeemsaa jirrum olaantummaa seeraatiin nu hubadhaam ergaa jedhutu naashinaal andarstaandingii biltsiginnaan baantu keessaan mul'ataam. Kun ammoo warwaata addunyatti warwaataa jiranidha. Mata dureen isaa ammoo naashinaal andarstaandingii kan jedhudha. Filannoon ugguramaam Finfinneef Adaamaa Bahar Daariif Gondaritti adeemsee mo'adhe jechuun mootummaa biyyaalessaa fulbaana 24 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hundeessuuf qophii taasisaa kan jiru biltsiginnaan waa'ee hubannaa addunyaalessaa kanarratti kallattii kaa'uufis qophaa'aa jira. Mootummaan fulbaana 24 bara 2013 biltsiginnaan hundeessu ammoo mootummaa beekamtii heeraa qabuu miti jechuun ogeessota seeraatiin falmamaatii ture. Mootummaan hundeeffamuu dhibee Itoophiyaa hammeessuu malee furmaata ta'uu hin danda'u jedhamuun dubbatamaatis jira. Furmaata ta'uu kan danda'u mootummaa hundeessuu osoo hin taane waltajjii marii biyyaalessaa hundeessuudha. Torban irreecha hora Finfinnee fi Harsadiitiin baga bacaqii gannaa baatanii booqa birraa geessan jechuun waa'ee irreechaatiin walitti deebina. Anis Raayis Sabaa tureem gama ogummaa kaameraa fi piroodaakshina bareedaan mil'uuti banaa kan isin biraan gahaa tureem Abdii Jamaaliim. Giraafiksiin duuba kiyyatti argatan ogeessa mil'uuti banaa duuba jiru Abdii Jamaaliin bocamaam. Kana jechuun ammoo yaada an asii dhaabadhee haasa'uun bifa fakkiitiin bareechanii ibsuu jechuudha. Ogummaan akkanaa Oromoota keessatti dagaaguu qabaan dhaamsa mil'oo tibbanaatiin ogeessa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii Abdii Jamaal gamanumaan galateeffataa hamma torbaanitti turtii gaarii jedhama.